Dargaggoolii daa'imman management keessatti sensitive akka ta'an leenjii kennuun barbaachisaadha. Amma immoo serious ta'uu barbaachisaadha. Aangoo murtoo Oromoo tokko harka waan ta'eef, murtii aangoo qabate kun naannoo tokkotti qabee aangoo bitiisuudhaaf naannolee biraa akka hin miine, biqilee akka hin goone irratti qabsaa'uu fi aangoon kun Oromoo hunda akka gargaarsiisutti dirqisiisuu irratti qabsaa'uun akkaataa itti naannummaa dura dhaabannu keessaa. Wanti biraa, naannummaa dhaabuu waan barbaachisu taate, dandee safara keessanii irra qabsaa'a. Namni harki tokko ka'ee hoggaa Wallagga irratti qotaashaa haa ta'u. Hunda caalaa nama afaan ta'uu qabu. Gaafa namni Harargee tokko ka'ee nama Arsii irratti afaan dheerate, kan dura dhaabbatee namoonni qabu nama Harargeedha. Namni Wallaggaa tokko ka'ee hoggaa Arsii maqaa xureesse, kan dura dhaabbachuu qabu nama Wallaggaa. Gandee safara keessanii gaddaa. You need to save and contain your village issues. Maaliif gamaa gamana wayii deemuun mana keessatti marachuu garuu ni danda'ama. Kabiraa, jaarmeelee hawaasaa abooshaa, jaarmee dargaggoo, jaarmee dubartootaa, jaarmee wal gargaarsaa bifa adda addaatiin ijaaruun dimokiraasii ijaaraa jira jira. Jaarmeeleen akkasitti ijaaramu garee tokko, naannoo tokko, gaafachuu tokko, qe'een tokko horii Oromootirraa dhiibamee akka namni humna itti kennu, discrimination kennu, yookiin akka hin taane eemaluu irratti hojii guddaa qaba jechuudha. Waggoota darban kana biyya alatti abbootiin adda addaatiin ijaaramuun amala jaarmaa siyaasaa baay'ee jijjiiree jira. Gara fuulduraatti illee abbootiin adda addaa, jaarmaa adda addaa, eegdota adda addaa ijaaruudhaan loogii irratti qabsaa'uu, hoggansa keessaa baasanii naannoo hundi, gosti hundi waan ittiin mala. Horiin Oromiyaa guddoodha, guddoo jiran. Horiin Oromiyaa guddoodha. Ilmaan Oromoo hundaaf ni geesse. Wanni ilmaan Oromoo safara takkaa wal geessee harkaan kan dhuma hoggaa nyaatu. Ijoolleen safara biraa immoo ulaa ala teessee itti bira dhoofuun hin jiru. Akkasii kan irratti hojjechuun barbaachisaadha jechuudha. Managing diversity is crucial. Kana hoggansi mootummaa dhaga'uu qaba. Hoggansi siyaasaa keessatti dhaga'uu qaba. Kan amma dubbii naannoo qabaatu jennee himata. I like it. Waan yeroo baay'ee ukkaamsinee mana keenya keessa jiruun hundi dirree galgala Oromoo hoggansi maddee waan san fudhatee. Naannummaa takkaa'uu diversity Oromoo kana properly manage gochuun lola Oromiyaa keessatti ta'ee Itoophiyaa keessatti godhamaa jiru kan dhaamsuudhaan qulfiin tokko Oromiyaa Oromoo gidduutti dubbii naannummaa to'achuu, nagaa Oromiyaatii fi gambiyyaa gidduutti waan barbaachisaa ta'u. Lammaffaa, waan hanga ammaa waggaa 50 kana arganne, Oromiyaa ijaaruu, Oromummaa waan adda addaa arganne kana consolidate gochuudhaaf wal jidduu tokkummaa cimsuu, diversity keenya properly manage gochuun important for consolidating what we have done so far. Sadaffaa, legitimationidha. Eegga legitimacy. Eessaa kaanee 2018 eegga keenya waa sadii hojjechuu osoo qabnu gargaaraan bira ga'e. Aangoo qabachuu, consolidation, legitimization. Legitimization sirna dimokiraasii haqa qabu Oromiyaa keessatti taatee keessatti ijaaruudhaaf naannummaa Oromoo keessatti nuti jiraachuu kana deebisuu barbaachisa. Dhumarratti maal ittiin jedha? Hin sodaatina. Rakkoo Oromoo keessatti sodaatanii kun rakkoo furmaata hin qabne Oromoo irratti hin buusne. Kan keessatti kan iddoo itti uume maal jedhan keessatti. Kanaaf Oromoo keessatti waggaa dubbiin dandaa taate baaragoo osoo ta'an sababa isii ilaalanii sababni isiitiin keessattuu yeroo amma jiru kanarratti aangoon inni hubannee kun ammoo improperly fayyadamu, hojiirra oolan, loogiidhaaf hojiirra oolan, garee tokko turoomtee garee biraa dhiibuu irratti hojiirra oolan, Oromiyaa Oromoo akka jirtu beekuudhaan namu wal hubannaadhaan jallaa dheedhii to'achuudhaan, walii obsuudhaan, wal hubachuudhaan yoo qajeelchu taate. Gandummaa irraa qaqqabaa, Oromummaa ol qabaa, naannummaa qaqqabaa, Oromiyaa qaqqabaa, bakka garaa keenyaa ni keenyan jaa galatoomaa dhaabde gaazexeessuu deemnaa nagaa na dura. Baay'ee. Okay. Jara keenya kabajamoo abbaa keenya obboleessa keenya kabajamoo Abdul Muhammad dhaamsa barbaachisaa ta'ee fi dhaamsa ajaa'ibaa itti dabarsee jira. Kanaaf hedduu galatoomii jira. Yeroo tokko irratti kana hafe. Mee yeroo tokko iddoo keessa kanaaf barbaada. Hedduu bareedaa kana waan ajaa'ibaati. Jidduudhatti immoo obboleeyyan keenya akkuma aadaa keenyaatti jidduu manguddoodhaa jira. Manguddoo jira warreen keessoo daa'ima keessaa manguddoodha keessoo kataadha. Dubartoota keenya hawwan keenya kan bakka ta'anitti dhaban kan irra teessoon isaan irratti teessoo haadhii kabajaalee jechuudha. Kanuma isinitti dhaaman. Abiraa immoo jidduudhatti egaa obboleettii keenya Falmattuun yeroo gaafattee turtee yoo tokko taasise argame jidduutti taha akkasuma obboleessa keenya obsaa isa akkasumatti dabarsee ture. Namoonni kun xiqqoo yeroo tokko dubbama. Ammoo yeroo tokko mee ijoollee seekuriitii fi nageenyaa ta'e gidduutti argamtu kana hedduu naa galatoomfata yeroo tokko. Ilaala akkatti babbareeda ilaalaa mee seekuriitii keenya agartanii yes hedduu galatoomaa ulfaataa ijaanii sagantaa gartee Maaltu dhaga'ame? Gaaddii jennu dura waan goonu dhageessanii jedhi jara keenya namni ogaa biyya fagoo irraa deemee akkanumatti nama dhufu kana ilaaluu yoo waan jiraatu How you feel? How you feel? Dhugaadhaa gumaacha adda addaa illee godhuu keessanii ajaja keessa godhatanii garuu immoo obboleessa keenya hidhaa keessa waan adda addaa Ayee Faisal maaltu dhaga'ame? Namoonni adda addaa kennaa fedhii waan adda addaa qabatee jiraachuu mala chance adda addaa itti kennina. Kan duratti immoo osoo gartee gara sadarkaa sadiitti seenne duratti daqiiqaa Obsa, maaltu dhaga'ame obsa? Obbo Seefuu Waayyoo kabajaa hawaasa garuu gara sadarkaa sadiitti darbu. Dhaabbanni mee qofa. Gaaffii deebisee duratti. Ay, gede. Wallahi, Profile anumatti deebisee dhageessanii Ah, Ismail. Namoonni adda addaatiin akka abbootaa akka dubartii kennaa adda addaa ijoollee qabnaa naannoo sadii erganii haaseen ijoollee isinii taane isinii ta'e.